Kurin dhaabbii dhimmatum saba jataa fi galii waliin waldaalee dhuunfaatti gaafatamummaan isaanii murtaa'e PLC'n maddi galii isaanii naannoo Oromiyaa ta'e gibira Oromiyaaf akka kaffalan hojjechaan jiraa jedhee waldaaleen kunneen waggoottan 20 darban gibira Oromiyaaf kaffalaa hin turre. Darajjee gadaa bal'ina oduu kana akka taanutti qopheesseera. Ragaan raawwii bara 2008 kaffaltoota gibiraa PLC fi abbootii aksiyoonaa Oromiyaa keessa hojjetan 1469 keessaa 624 teessoon tinan isaanii Finfinnee ta'ee waan galmaa'eef Oromiyaan galii argachuu qabdu hin arganne. Guutumatti mootummaa firaalatu fudhachaa ture. Sababii lakkoofsi kaffalaa gibiraa Finfinneetti galmaa'een akka waan investimentiin Finfinnee keessatti hojjetamuu fakkeessu hojmaan tures iptoomna dhaboo fi hubannoon ture laafaa ta'uun heera mootummaa cabsuu bira darbee galii naannichi argachuu qabu dhabsiisuun gaafii bulchiinsa gaarii uummanni keenya kaasaa jiru keessaa isa ijoodha jedhan hoogganaan abbaa taayitaa galiiwwanii Oromiyaa obbo Ahmed Tusam. Amma iddoon gaaffii guddaa gooneet hin jiru dhaabbileen kun investimentii kenna lafa kenninee jira namni achii buqqa'ee jira eegumsa nuti godha tajaajila nuti kenna waa hundaanuu qaama misooma Oromiyaati Oromiyaan yaa'u akka biyyaatti garuu heerri mootummaa qooddadhaa jedha kun akkamitti ta'uu danda'e kan jedhu kanadha gaaffiin tokko kan gaafneet. Akkasirratti goonee jiru. Abbaa taayitichaatti daayirektireetii barumsa kaffaltoota gibiraa fi koominikeeshinii obbo Simmani Nugusee gama isaaniitiin. Harka 100 keessaa 30 jedhamullee oduun argatiin harka 100 keessaa 100 mootummaa federaalaa akka sassaabu ta'a jechuudha. Maaliif magaalaa Finfinnee akka naannootti qoodinsa galii keessatti gahee hin qabu naannoo miti waan ta'eef. Kaffalaan gibiraa qabatamaan teessoosaa hojiisaa sochiisaa Oromiyaa keessa ta'ee odoo jiru. Finfinnee keessa akka ta'ee hundeeffametti waajira tokko waan qabuuf waajira olaanaa waan asii qabuuf yookaan immoo kutaa gurgurtaa tokko waan qabuuf Finfinneedhaa galmeessu suni kaazinaa mootummaa federaalaatti akka galchu godha. Mirga hawaasni naannoo kanaa argachuu danda'u akkasumas kaffalaan gibiraa sun iddoo tajaajila itti argatu iddoo bu'uuraalee misoomaa sanarraa itti fayyadamutti gibira kaffaluu dhiisee iddoo tajaajila ittiin argannee fi garan biraatti naannessee dabarsuudhaan kaffaltoonni gibiraa sunis kallattiidhaan galii ofii kaffala sanarraa. Bu'aa kan arganne isaaniifis gaariin ta'u. Ogeessi seeraa obbo Isheetuu Yaadataa mootummaa federaalaatiif galii PLC'n naannoof malu akka xoratuuf seerri mirga addaa kenneef hin jiru jedhu. Mootummaan federaalaa PLC kana galmeessuudhaaf hundeessuusaatiif sheer kaampaanii hundeessuusaatiif ammas haala addaatiin galii PLC'f sheer kaampaanii irraati hundaa'u haala addaatiin caalmaadhaan qooddachuu akka danda'u heerri mootummaa wanta aangeessu tokkollee hin qabu. Qajeeltoonni hira mootummaa bu'uura godhate manni maree federeeshinii kaa'e bakka maddi galiin sun irraa argame bu'uura godhata. Dambiin 78/1994 manni maree ministeerotaa baase garuu PLC'wwan bakka waajjirri isaanii olaanaa jirutti akka kaffaluu danda'an kan jedhu yoo ta'u isa mana maree federeeshiniitiin wal faallessuun cinatti hojjetamtu iftoomina dhabuudhaan waggoota dheeraadhaafis osoo hin fooyya'in turuun sababa kan jedhan ammoo mana maree federeeshiniitti barreessan koree dhaabbii dhimma tumsa bajataa fi galii waliinii obbo Haayiluu Ifaati. Kanaaf gaafiin keessumaayyuu beekumsa irratti hundaa'ee naannoo Oromiyaa dhiyeessaa jiru sirriidha jedhu. Rakkoon kunis hiikaa kan dhabeetus yookiin dhufatuun hiikkatiin kan tureefis yookiin wanta naannoleen kaasu dafee eeggachuu kan dadhabeef ammas qamarri yeroo dheeraadhaaf utuun fooyya'in turuu isaa waan ta'eef qamarri kun dafee hin argatu. Bara kana dhimmi kun wanta dubbattuu xumuramee gara qamara kana fooyyessuuf rakkoo amma naannoleen akka rakkootti kaasan kanas furmaata argatedhame yaadama jechuudha.